والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya, irraan tan asmaanuu waggaan guyyaan irraa kuni guyyaa anaaf waggaati. Biyya manatti jirru Ofaanzig jedhama. Bara dabree Shaabaana guyyaa takkaa guyyaa akka irraatiin bakka kana dhufe, alhamdulillah, egaa waggaa takka gaheetiin jira. Haa ta'u, guyyaan kun naaf guyyaa seenaati, guyyaa gammachuuti. Har'aan tana majlisa ijaarree mana sagartan kana gaa mana bal'aadha, hedduu viidiyoo mul'isuun nu mijuuti malee mana hedduu guddaadha ijaarree guyyaa irraa keessan seennee argamna. Guyyaa seenaa tokko guyyaa seenaatti ilaala. Alhamdulillah, alhamdulillah, naaf gammachuu, isiniifillee gammachuudha jeetii yaada. Harma xaansee jaarmeerra jirraasi ogeessa masarataan lafaa hidhee mana kana ijaaru jiru abbaan Mo'aaz jedhan isaan kana. Abbaan Mo'aaz kuni yeroo duriif nama barachuu irratti ilmi barachuu ture. Mee mudannoo qaraatii keessa mudatte xiqqoo takka ajaa'ibaa ta'e, hedduu nama ajaa'ibsiiftu. Mudannoo san asuma gabaabsanii mee nu himanii, mee abbaa Mo'aaz, maaltu isin mudate gaafa qaroo jirtan? Mee waan isin mudate takka gabaabsaan nu himaa inshaallah. Sheekha keenya, abbaa qofaa miti wanni nama gaafatan. Maqaallee namni gaafatanii Aadamuu Usmaanii jedhama, magaalaa Hirnaarraa. Ayyee. Maashaallah. Amma gaa ijoollummaa teenya kitaaba warra keenya irraa fudhanneeti Qaraatiidhaaf baatan. Qaraatiirraa baane. Deemnee waggaa bakka itti qaraanu dhayne, sheekni gandaa deemee qaaraa kadhatee nu baase. Aya. Qaaraa laaftumatti baafachuun kun hin jiru. Laaftitti jiru, sheekaa sii kadhatee warra nagaa nagaa irraa sii baasa. Waggaan dhaqu gaa. Ganama mixiyyoo jala na kaa'anii boqqollumatti seentee naa hoyitee naa kannite. Taarkicha na kannete kute. Boqqolloo maali? Sana nyaanni biraan jiru. Nyaanni ni jira. Nyaanni ni jira. Ayyee, wal gala, wal gala. Nyaanni ni jira. Anis amma darasaan haa'u nyaatti binta. Darasummaan waa haawwi nyaatti. Ee, nyaata biroo nyaatti sa'uqa. Allahu akbar. Hay, darasaan isaan akkana beekan, asumaa akkana beekan. Sagaa an akkasittiin beekaa bire, amma gaa guyyaa 2 3 4 5 waggaan taa'u darsaan illaan ganamu anuma takka taltii akaawwii narra garte jechuudha. Hay, si ganamaas galgalaas akaawwuma nyaata. Isaan nyaata biraan godhatan moo akaawwuma nyaatan isaan? Isaan ni godhatan, qooda tujjaaraa aannan kana ilmanii biddeenni waan galgala irraa nyaatan horii nyaata malee abba namni ni utu. Amma gaa galgalaas gisee dhaqe durumaa akaawan boqqolloo kootaraa kaanii boqqolloo kootaraa mukaan dhoobu tokko jira. Ee, santu jira. Fudhadheetu waan deema nyaachaa. Amma sheekatti himan, sheeka jedhaniin. Aadam kana eessaa nama warra akkamirraa qaariyaa baaftee jedhaniin beektaa. Namummaa gaggaafate. Sumaa gisee hunda akaawwee nyaatu kana dhugaa argu jechuudha. Ee, darsaa gaafate. Warra ganda gamaa saniin baasan ka ganda sheek Qamar jedhan beektaa. Gandi Sheekh Qamar kun warra gaaraa keessanii sana. Eegaa imaama gandaatiin ni mana isaatiin aan baafne malee. Ganduma isaa san keessaa sii baase. Ee. Haya, mee gabaabsa karaa seenaa nu dabre. Amma gaa dhaqeetii dhaqeef. Gandana darsicha kana hoo qofa jirtanii jeen. Sheekhaa jaan. Ee. Amma maal kadhataniif giizeen otoo inni hin dhufne boqqolloo dhufnee akooyinaaf jedhanii. Akaawwii maa kannatanii fi jeen. Nyaata biraan godhattanii. Saboo darsaan akaawwii malee ni nyaatti waan biroo jedhanii gaafatan. Allahu akbar. Subhanallah. Akaawwii malee darasaan hin nyaattu beeku jechuudha. Hin beekanii malee. Mee mala ilmiin keessa dabartee as dhufte waan ajaa'ibaa. Ayyee. Akkan ay akaawwuma kan nuuf jirtanii. Haa yaa Rabbi sinaa eegu. Mucaa isinirraa fuudhe jee kutee ganda birootiin haa baasu. Allahu akbar. Ganda gaa ammaan tana akkuma ilmoo fi nu qabatee waan illee nyaachisu nyaachisu. Aannan horii irraa keessa qixxee dura nu baasan amma baasan. Gandi lammaffaa kun. Ee. Gaaraan lammaffaa. Takka tanaa tana keessaan dabre sirraa hin gabaabsaa. Haya, gaariidha. Amma gaafa. Mee maltu mudannoo biraa tasilaa waan qaariyaa wal qabatu waan isin mudate takka as gabaabsaan nu himaa. Amma gaaf tokko ganda tokko ni dhaqe. Gandana assalaamu alaikum. Na salaam aleekumi, na salaam aleeka malee hin assalaam aleekumi. Eda nyaattee kunnee himi deema siin jette. Laa hawla walaa quwwata. Assalaamu alaikum. Na salaam aleekumi, na salaam aleeka malee hin assalaam aleekumi. Eda nyaattee kunnee gisee jettu karaa bu'ee ulee na fudhatan se'ee achitti hin deebine takka sana maal. Allahu akbar. Amma takka hafe gaa takkittii sana suwaafin hima. Haya, mee takkittiin tunoo dhiiroo ta akkam seenuu akkam isiin tun. Gandaatu dibicha lafaan daawwata kaashaa. Barbaadiyyaan tun qalatti duri. Akka ammaa kanatti sangaan qaalee qalatuu kan qorqotan. Hixaa jedhee waan qalatan tokko hojjeta. Addeeratanii mire amma guyyaa ijoollee nutti ergitee na yaamte haatiniin qaalee bira taa'u. Jumne maal jette umma yee bira dhaqu kaa. Umma kana gaa hojii naare umma. Eega, ummaa jeniin ta warra qaaraa biraa baafatan kana ummaa jeniin. Arra qaariyaa Nama laalle. tokko tokko hojjaanii barga. Arra qaariyaa laalladhu jette. Ummaan san. Warra qaaraa kanaatu qaaraa laalladhu siin jira. Amma Kanuma lafa. duraan nagaan bira jira. Eega. Maali sababni isaa dheeraa? Sababa gaambee hagguu gaammatti yaadee umma jeeni beeyta. Fadhii tokko gaadaaraa keessatti guddadhe. Naa galte dubbiin mire. Waan silaa si oofaniif kana qalbiin ni yaadde. Haya. Hayyee umma ilaalladhu jeetuman bira qote. Takka malsiin kan hin eefa. Haala lachuudha biraa jettee beekta. Haya. Ilaalladhu jeetuman biraa qote. Amma gaan kun taa'e galgala amma malli naadhee wal yaada gara galchaa ooleetuman har'a foon kana nyaadheetuma firii afaan ofitti hin tuquun kanaaf hin qaariyaa dhabuu ka'e. Yaada jiru. Ifumaa uummadhee kan nam tokkotti hin galgala. Foon sani bakka si oofan silaa yaada keessa inni qabde turte. Beekaa fadhii doomi. Haya. Fadhii doon daaraa keessa guddattee amma. Wahii beekti. Nama waa hubatu. Amma gaa Hayyee. galgala ni dhaqeetta. Rif jettee teessee. Dhufuu kee kana ittiin gammaddu. Hin gammadduu mire. Yaa wal kana kaala mammatti. Mee ol deessa kaayaboo ah. Abbaan manaa nama qaariyaa jaalatu fakkaata. Gaarii faada alaan ah yaaboo. Darasaa kana garaa goggogi. Naa nyaat. Har'a foon dhufe akka gaaritti haa nyaate. Naa nyaat. Garaan jiru jeella. Karman laaleetiin qaba. Haya. Anfoon kana nyaatu. Silaa foon hin feetu moo dhabeettati. Anfoon kaarreetu ni nyaata jaa. Kaarreetu silaa jedhanii akkadani. Wanni deemteef saayikoloojii silaa isiin guyyaa akkas jettee turte. Saniif isuma tana qaanfachiisuu barbaadde fakkaata. Eega. Haya. Hoo kanaa naan jette. Kan hin nyaatu. Yommuu deddeebitee naan jette. Ni ilaaladha jettumaan jala muree. Dhaqee mire. Haya. Nyaattu nyaattu. Amma isinis waan rifattu. Rifattee Beektii mire. jirti. Foon hin nyaadhu jennaan. Abbichi manaa immoo. Na jala xarkeettee yaaddi. Abbaan manaa rifate maas. Inni nyaachuu mana buu kiyyaa rifate. Isiin na oofuu saniif rifatti. Allah. Wayin dubbadhe. Hayya aannan laaniif mee qadaadarra. Lakkoofee gaamma. Aannan tanaasuma fidde yoo. Sabo guyyaan foon ijaan harkeen jeeka. Qumbaanuu natti hin toltu hin jeen. Allahu akbar. Yaa ilmoo tiyya duba akkamiin si godhe naan jee yaa ilmoo abbaan naan jee abbaa manaan naan jee beektaa. Isiin afaanuma dubartoonni dhabde. Hedduu bara dubartoonni teenya warri kana ni jijjiira dabree dabree bakka hundallee hin jennu. Amma Namni gaa- amma baraa deeme waan ta'eef jabana dur guyyaa namni waa harkate gaariyaa deemu kana maan jedhutu jira. Akkasuma keessa dabartee garuu lamaan ilmi tana siin geesse waan ajaa'ibaati. Waan ajaa'ibaatii bire. Duuba akkam si wayyaa jedhee bire. Amma biddeenni samiirra taa'aa miti hin jedhe. Isiin harkaan tuyi kan namni foon tuqe harkaan hin tuyne suuta isumaa godha jeetiin abbaa kaan lama sadii illee onaa kannan amma tokkuma godhadhee kuta kunuu natti hin tolu jechaa. Allahu akbar. Katana keessan dabale. Atis nama ajaa'ibaati. Mudannoon ta'e tokko mudannoo ajaa'ibaati. Anfadhii wadaanaa keessaati. Inumaa mudannoo akka ta'e kana namni hin qunnamne yoo jenne ni danda'ama. Wallaahi rabbi barakaa si haa godhu. Akkasuma wajjin amma masgidallee namni ijaaru masarata bifa kanaa namni dhulleessi. Rabbi jazaa si haa kafalu. Mudannoo ta'e tana biyyaa illee deddeebinee sirraa waraabnee qooduu qabna. Har'a mee mudannoon ta'e hedduudha takkitti mudanaan gabaabbanna. Galatoomi jazaakallahu khayran. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.